بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe, bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa, nu garsiifte hundaa kadurii wal addaa, akka feetu qabdaatti gadhiifte hundaa kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe, bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa, nu garsiifte hundaa kadurii wal addaa, akka feetu qabdaatti gadhiifte hundaa kadurii wal addaa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa mootii shuumamteen shaaramtuu ati akka namaatti, yaa gara gaggalchaa amrii duniyaatti, harkuma kee jirti amrii waa hundaati. Akka jinni insiidhaan qabdu lafaati tahi jennaan amrii nundi dhumataati. Ee wallahi, dhugaa kun jecha haqaati. Maal sirraa irrifti, maal waasii idaati, daciifni makhluuqan jinni insiidhaati. Sitta manne nuti nu tahi shaahida, akka feetu qabda nu garsiifte jundaan qadurii wal addaa, akka feetu qabda nu garsiifte jundaan qadurii wal addaa. Harkuma kee jirti amrii waa hundaatu, uumaatee takkallee waan gargaarsifattu, akka jinni insi dadhabdeenifattu, laaftuu fi jabduullee na gargaaraan jettu, ni beeyta hundaa'u waa sirraan dhokattu, hunda uubaateeti dhokattu mul'attu, siitu harkaa qaba waa si duraan kottu. Uumaa hunda siitu beeyta, xiqqaa guddaa akka feetu qabda nu garsiifte jundaa'e kadurii wal addaa. Yaa Rabbi, rabbummaa keessatti amanne, waan jiru si malee kasharii kan qabne, haqaan gabbaramaa hansuma qofa jenne, si malee khabira akka yaammatamne, ifiifillee jenne namattillee himne, makluuqni darare huma akkan fayyanne, kunoo tanaa tukkaan nu gasseene onne. Laka alhamdu Rabbii tana siin nuu kenne, waan namni maallaqa danda'een bitanne, qooda guddaa harkanne, gammanne gammada, akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Faaruun keeti Rabbi nu kenne islaamummaa, shukriite galchina galgala ganama, eegalchaa oollullee eeysaa nurraa dhuma, lakkaawameen dhumuuku wahi tokko lama, kanaan dura beekuun turre nuti humaa, islaamummaan irraa baane jaahilummaa, waan ammaa farsan jiru ilmi namaa. Kijibaa fi dhugaan addaa nu beekama, islaamummaatu baasee namaa hima, nuu kenne ni'ima waa hundarra guddaa, akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Nuti muslima Rabbitti amanna, Rabbiin tokko, Muhammad ergaa isaa jenna, hunda hamtuu toltu isarraa eegganna, Rabbii barii hedhee sisu bonaa ganna, diintiin hunda caalu islaamummaa qabna, kana qooda Rabbiin abbaa fedheef kenna, isaan haqaa fi baatila dabaafanna, kunoo wanni uumaa hunda caaluun tana, haa'ee tana gammachuun teenya alaamana, akhiratti iskana ittiin arganna minda, akka feetu qabda nu garsiifte jundaa'e kadurii wal addaa. Diin islaam nuu kennu jaalanne Rabbirraa. Ee yaa Rabbi, faaruun keeti jennee jirra, diinii qabu milkii duniyaa akhiraa, faayidaa ganda lachuun tabaruu fi arraa. Isatti gammannaa nuti waa hundarraa eejuuf kenne Rabbiin meeqa kanaa carraa tanaaf halkanii fi guyyaasa shakkarraa. Wallaalaa fi dura waa meeqa gabbarraa islaamummaa dhufe hunda buuse nurraa dhiifne hunda birraa waan shirkii fi bidaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalanqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Rabbitti amanuu godha islaamummaanii waaqa biraatii miti Rabbiin suni isuma isinuu beeytan san duraanii muslima sii godhaan isatti amanuuni. Muslimtoota jechuun nu taasise kun qayyaabamuun namu hujuma isaatiin akkuma ustaaza jennu barsiisaanii. Hojiidhaan moggaasaa dhamuu maqaa isaanii mu'mintoota jechuun godhaa fi kaafiraanii. Isatti amannaanii harkanne goota guddaa akka feetu qabdaa haa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundii kadurii wal addaa. Muslimtoota jechuun kun maqaan faaruuti namarraan harkanne tana kadhanneeti hojiidhaan yaabamne Rabbitti amanneeti akkuma kaan kafreen kufri yaabametti kan Rabbitti amanee kan kafre Rabbitti namuu waan dalageen yaamame akkasitti asitti magaalaan kunodda bitatti. Lubbuun amanuu diddarra Rabbitti arra diddee cuzrii walumaan himatti mee nama biraati moo'eef komatti booda akka feetu qabda haa nu garsiifte jundaa'e kadurii wal addaa. Rabbi Muhammad erga isaa erga nutti nagayaa rahmanni haa jiraatu irratti bahaa seensa kollee addunyaa guututti hunda uumaa isaa jinnii fi insitti islaamummaa isaa nuuf fide amantee isarraa qeeballee amanne Rabbitti qaamattis dibanne gadhuyne garatti waan dhiqamee nurraa bahu mikkanatti lafan buutu firii lafeerra magarti. Lubbuu teenyarra si jabdu nu biratti xiqqaa guddaan qabnu dullachaa dullatti nu magartee foonii fi lafee iddutti magartee walitti maltu baasaa adda akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal adda. Maal je'eetiin ibsa seera Rabbii guddaa kabajaa naamusa namatti amane waan badiirraa tiisa haraamirraa tiise halal si nyaachisa. Nama jaalatetti bule seera isaa ilmaan isaa kabaja naamusaan guddisa deddeebee laakkatu wasaqaa najisa. Dhiiraa fi dubartii teessuma taansiisa naamusaa kabaja ilma namaa teessa. Numa ogeessa guuttate waa hunda akka feetu qabda haa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Diinuma namni kabajaatti hirkatu dhiiraa fi dubartii walitti laakkatu namoota fi malee tabiraan millatu ka barbaade kuna anurra laallatu. Dubartoota keenya laalaan katti uffatu wasaqaana jisne harkarran kaayyatu yaa urgaa gabata abbaan irraa banatu. Abbuma kutata waan irraa kutatu hin jiru ka dhufe isa wajji koontatu islaamummaatu akkana bareeda. Akka feetu qabdaa haa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa. Dhiiraa fi dubartii geenis mallattoon qabna, yaadiini kabajaa tanaaf si jaalanna. Jireenya nuti dhiyanaaf eegganna, soora qalbii teenya hiraata laagana. Yaa ifaatti waa eeggannu halaamana, silaasi qabaachuu banneen salphanna, si qabaachuu keenyaaf akka kabajamna. Nazallama janii nuti yoom shakkamna, diin islaam qabaachuu keenyaaf amanamna. Jecha dhugaa himna, hin qabnu farada. Akka feetu qabda haa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa. Mootii mootowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa. Akka feetu qabdaa haa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa. Akka feetu qabdaa haa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Islaamummaa jechuun maqaa rabbi baase, muslima nuun jee isaan nu moggaase. Diin hunda caalu rabbiin isa faarse, salaata 55 godhe gabaabse. Mu'mintoota qalbii imaana obaase, ibaadaa rabbii isaa dhiitiin rabbabbaase. Rabbiin diin akkana kana nu badhaase, tanaa hinaafsise kufrii isa aarse. Warra kafree rabbii ija gurra jaamse, qalbii isa ukkaamse, ija gurri duuda. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Jibbaa namaa hin qabnu ilma namaatirra, nama diin tuttuqee nu dubbisuu jira malee waa dubbachuudhaan qabnu haraara. Meeqaatam dhiifneetu gurra kudhammaan dura masjida rabbiitu meeqa gubannurraa, akkasumaan waan hijaan qabnu gara. Islaamni dhiifamaan namaaf irra tara, ganaa dhagoota isan fuula rabbii dura inni nuu kafaluuf taa isinirra. Achi wal garra hunda xiqqaa guddaa. Akka feetu qabda haa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Duraan ni gaggabe, har'a ni baay'ifate. Baay'ifannaa waan abbaa isaata dur yaadate, achitti hin deebi'a je'ee wittifate. Sehe kabbaan saawaa namaatiin gabbate. Yorkata laalladhaa waan abbaan dagate, tabbaan biraa rafe yorkata nokkote. Hin gartu baankeetu san dhabee hukkate. Yaa muka summi turteen gamuramte, maal fitti asala gufurraan magarte? Wanni nama galte tanaama if dhimta. Akka feetu qabda waa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Beenaayyaa asala gufurraan magartaa, yoo ati magartee guddattanii garta. Akka abbaa keeysanii saniif wittifatta, silaa gana booroo baatee jiqilfatta. Waan akkasii sammee kamittuu niyyata, silaa gana kuulee gaaditee elmatta, elmattee aanansa ga'u gootee gabbatta. Harma haateetiiti maa bilaa rakkatta, yoo dhaqqab darga jiqilee dhungatta. Bilaash maa rakkatta, dur dhabdan gudaata. Akka feetu qabda haa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Yaa warra rabbiin kana godhu isti akkanuma duris arra qofaa miti, abbootiin teeysanis kadhuma duratti kuna akkasiin islaamummaan numa jirti. Dhagiyya abboleessoo wahiin masitti islaamummattisti godhuun ni guddifti, yoo lakkifte wayyaa hadasiif irra jirti. Hoggaa kaasee sareen leenca deemuttutti silaa usee dabra duttettu itti fitti. Ati akkasitti diinnu jala shidda akka feetu qabda haa nu garsiifte junda kadurii wal addaa. Dhiisi jedhu sila atuu waan lakkiftu harkaasi nyanyaataa irraan adabattu tuttuqaa eddene kas maleen guddatu nutilleen tuttuqu dhakke nurra jirtu irraan dhorkan ijoollee ibiddaan taphattu itti lakkisanii takka akka gubattu qabatee gubattee takka akka laalattu nama gubashanii namarraan fudhattu haatu itee gubattee ifumaa agartu. Akkas malee gorfamtu haa qabattu ibidda akka feetu qabda haa nu garsiifte junda kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalanqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabda haa nu garsiifte junda kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte junda kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa haa nu garsiifte junda kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte junda kadurii wal addaa. Dubbii qabatamaa seenaan lafa jirti. Wanni ragaa ta'u tokko lamaa miti akkuma isin quba qabdanitti sin yaadachiisa wanta gaafatte. Waan hojjate biyya Niwuzilaandiitti hidhamichi kaafira muslimtoota irratti muslima salaata dhaqe masjiidatti isaanii walgee guyyaa jummataatti dhaqee fixeera san salaata irratti rasaa saroo obsetti ol seedhee masjida akka feetu qabda haa nu garsiifte junda kadurii wal addaa. Nama 49 hajjeese sammalee immaas hedduu jira kamadeeyse imadoolleen taduute jira xiqqoo teeyse nam 50 wahii kaduutirra geeyse kufriin addunyaadhaa gammadde dhageeyse eega fixe gara waan nu qabbaneeyse je'e gariin isaanii tolche bagajjeese islaamummaa jibbuun isaanii arma geeyse quban qaban garuu waan rabbi qopheeyse namayyuu dhageeyse tana gurraa qabda akka feetu qabda waa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Waan rabbii qaqqabu waan dandayu namni nin dhabamsiisaafuu kana jeesennini ikaduma biraatu kaase gochi kuni maal fixanii miti bitte dummeeysani sababani namoota jeese kanaani namni hedduun ka'e rabbi tamanani nam 300 fi waan gahanii. Allahu akbar guddate rabbiini isaatti isaa eenyuun waaqa qabadiini kana rabbiini nasaradiin edda akka feetu qabda haa nu garsiifte junda kadurii wal addaa. Diinittisti godhuun takka humaan goone inni kana jeefnaan dilli kunamane imaana guuttate warri qalbiin one rabbitti amane islaamummaa seene ni amanan janii namoonni ni gamne sababa kanaatiin rabbiin irraa bane dhufee islaamummaa seene kufrii gane nin balleeysa janii diinumaan dhabamne arraamii gaaf dura sanuun dandayamne waan hamma hartuun dhumne bishaaniin himatta akka feetu qabda haa nu garsiifte junda kadurii wal addaa. Kunoo dubbiin tana yaa nama sii galu hagam fedhe abbaan fedhe jibbee lolu aaree nam 2 fi 3 ni qatalu rabbiin dachaa godhe laalakka kafalu biyya yuukanumaa ganamu galgalu ni amanan malee irraa garan galu diin islaam ganaalee qaqqabuun hin malu. Kunoo kana hoggaa fedhe namaa tolu eenyu waa irrisa waan rabbiin dabalu yaa nama si galu. Dhaga'i gurra qabda akka feetu qabda nu garsiifte junda qadurii wal adda akka feetu qabdaatti gadhiifte junda qadurii wal adda. Toltuma dalagi toltuma dalagi hamtuun abbeeyti nama biraa humaan gootu abba dhibdi halkanii guyyaallee yaada oolan hizdi. Ningaliniif malee diinii bu'aa qabdi. Samaalangi kumboo garaa isaan gubdi. Ganaa rabbiin nasri fidee guyyaa adii. Taana heddummaanne itti mitiree hiddi. Tana wanni qabnu ulaal rabbirraa abdi. Diin isaatiif tumsuuf ta'a guyyaa adii. Tolaa miti giddii dhatti nasrii fida. Akka feetu qabda nu garsiifte junda qadurii wal adda. Mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beeka kalanqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabda nu garsiifte junda qadurii wal adda. Akka feetu qabdaatti gadhiifte junda qadurii wal adda. Mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beeka kalanqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabda nu garsiifte junda qadurii wal adda. Akka feetu qabdaatti gadhiifte junda qadurii wal adda. Ilmi namaa kuufee daangaa rabbii kutee Khaliqa isa uumee jiru irraanfate kufriin addunyaadhaan rabbummaa himate namni nurra jabaan eenyu jira jette. Rabbiin obseetuma dhiiseef irra kutee obsa rabbii kanaan zamanni dheerate kana dhugaasee jarri ibdagate ol daddarbaa ijoollee naa utaala seete karabbaati jawwee hogga du'aa kaate. Quuftee irraanfattee har'a rabbii guddaa akka feetu qabda nu garsiifte junda qadurii wal adda. Har'a ilmi namaa zulmi heddummeeyse bakka warri duriin ga'een hunda geeyse rabbi kafare waa meeqa balleeyse seera rabbii guddaa tuffatee xiqqeeyse cubbuu warri lixaa citaa'ee qopheeyse har'a addunyaa guutuu waliin gahee raabse santurra bahaa fi seensa girgireeyse akka fedhe godhe hidhe kana jeese ka fedhe gadhiise ka fedhe murteeyse rabbuma mijeeyse. Biikasi waa hundaa akka feetu qabda waa nu garsiifte jundaa qadurii wal adda. Daangaa dabree hunaa dila kana gahee waan rabbi isaaf godhe naaf godhate sehee jannuti waa hundaan warra if dandahee waa takkallee sodaa qabnu humaa jee humna if abdatee zulmii dhabbobbehee keessa deemee biyya waliin dhahee. Wal fixe khalqiin asii fiichi bahee wanni isaan godhan yoom kana qofa tahee tanaa sanii jee lakkaawwa dandee itti bobbahee irraa qaban faayidaa akka feetu qabdaa haa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa. Rabbitti kafarte dachii guutte badii irra hamtuun kufrii chaayinaaf mormaa hindi muslima isaan keeysa jiru ni hadhabdi kaanafleen kakkalte kaan ibiddaan gubdi biyyayyuu akkasuma godhan olii gadi takkuma taanis maal irra wayyaa qabdi Kanaasaniin qabdu akkasuma hundi seera rabbii guddaa otirraa maqaan daandii tanaaf itti erge rabbiin irra jundi gurraachaa fi adii qallaqqisiin hunda akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa. Badiinsi lakkumaan tantaan irra caalti dhiiraa fi dubartiin siidhaa wal fakkaatti ikafana yaafatte nadheen qullaa yaati yaatee hundaa wajjin akka feete taati kana bira kuttee waa meeqa hojjatti haraamii fi halaal maal dalaallatti bineensa waan rabbiin uume hunda nyaatti facaate bakkayyuu addunyaa keeysatti barte akkas hundinuu walirraa laallatti. Asii achiin qabduu bakkayyuma jirtiin badii warra garbii walgahee guututti. Yoo Rabbiin dirmachuun tafe malee nutti, yaa Rabbi akkasitti naatti kaasisiidha. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Yaa kufrii gochi kee Rabbi dallansiise. Tanaa jecha Rabbiin balaa biyya buuse, dhukkuba dallansuu ummata gadhiise. Gamaa fi gamanaa hunda ol shakkisiise. Sittin seenuu nattin seenin jechisiise. Rabbiin jabeenya isaa namayyuu garsiise. Warra seera Rabbii kafree kabarsiise. Ni obsa duraanuu beekaatitti dhiise. Obsa Rabbii kanaattu namayyuu batraanse. Hoggaa nama kaase wahumaaf si shida. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii waladdaa. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii waladdaa. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Jajjabaan addunyaa miskiina cazabee, warri humna hin qabne jiraachuu dadhabee, diiniin rorrifame, seera Rabbii cabee, Rabbitti iyyate harka isaa ol qabee. Ni nima wallaahi antana lallabee, tanaa jecha Rabbiin itti buusee dhibee, tana maaliifin hasaasa qaqqabee. Warra walii qabee nama ibiddaan gubee, dura Rabbiin isaa numarraa jalqabee, har'a namuu dhabee bakka seenuu godha. Akka feetu qabdaa nu garsiifte hundaa kadurii wal addaa. Badiin heddummaannaan balaan nama buuti, duraanuu nuu hime Rabbiin quraanatti, cadaabatti buuse adii samuuditti. Warra qaalii Rabbii isaanii didanitti qoomii hedduu kuufee batraan akkasitti waan fete hojjette dhukkumarraa kanatti dachii belleeysite kafartee Rabbitti itti buuse Rabbiin cadaaba akkasitti itti himaa kuna warra dhagayutti. Muslima gaafadhaa waan seenaa duratti qur'aana Rabbiirraa himan isinitti, seenaa akkasii hedduun isaan bira jirti. Akka beeknu nuti beeytan beekaa diddaa, akka feetu qabdaa nu garsiifte hundaa kadurii wal addaa. Silaa hunda gayuu himanni boona diduus akka fedhee tanattuma himna, tana silaa nurraa fudhatanni feena. Nuti oduu durii harkaa qabna seenaa, jecha Khaaliqaatiin nu hima qur'aanan, wa bimaa kasabat eydihim kunoo tokko kana malees hedduu jira jechi kana. Furmaanni sikkatti jalaa bahan tana Rabbitti amana dhiisaa badiisana haa tawbannuu koottaa Rabbitti amana, yoo tawbattan garuu sinumarraa fuuna ja'a Rabbiin amma wa in cudtum cudnaa. Kunoo dubbiin tana diddummoo if dhibda, akka feetu qabda nu garsiifte hundaa kadurii wal addaa. Badii warra lixaatiif fitinaa dhalee daangaa Rabbii dabree akka fedhe bulee, jabaan eenyu jira jetterra nu malee waan biraatii miti tana Rabbiin lolee. Qadaangaa isaa dabree itti mura ulee, jabeenya isaa Rabbiin agarsiise qocolee, ullola Rabbiiti akkasii yoo sii galee. Zulmi isiin hojjattu Rabbi bira tuulee, baatila guddise haqa owwaale, dhiisan zulmi malee haqa Rabbii guddaa. Akka feetu qabdan nu garsiifte hundaa kadurii wal addaa. Ar'allee ni jira, ar'allee ni jira, kunoo mucjizaanii. Rabbiin namaa lola zulmiin guddannaani, isa eenyu jirame rabbi irra jabaani, himanan feesisu ni gartani jaani. Ee wallaahi, rabbiiti mootummaani kajajjabaa qabe albaasu humnaani, dhabne jabaan hunda dhatu hoggaa kaani, kana gayaatillee dhoyti balaan isaanii fi kaanis hunda walumaani. Eebadii lakkisaa jarana tolaani, osoo maasta bira ganda gubbaani, gaafa suu lakkisuuf teeysan dirqamaani. Eebadii teeysanii gaddaafaan uffida, akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa, akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa.